Obboleettii koo mataa falatee biyya Arabaatti deebi'ee seenaa obboleettii keenya takka isiniif qooda. Ashama akkam jirtu hordoftoota fi kabajattoota kiyya ani jira galata rabbi isinillee baga jiraattanii. Abbaa manaa godhee ilmoo tokko osoo waliin qabu gara biyya Arabaa deemee mucaa durbaa waan taateef haati koos yeroo duraa narraa fuutee ani mucaa keessiif guddisa jechuun gara mana isheetti fudhattus abbaan manaa koo garuu mucaa koo malee jiraachuu hin danda'u jechuun gara ufiitti yeroo fudhatu haati koo garuu obboleettii kootiin yeroo hedduu deemii uffata miicii nyaata hojjedhu bira faa bulii mucaa kophaa akkan bullee yookaas kophaa akka hin jiraanne dhiirri maal beekee maal mucaaf godhaa yookaas immoo maal gargaaraa jechuun yeroo hundaa obboleettiin koos mana koo bubbulaa turtus haa ta'u malee yeroo muraasa booda obboleettiin koo gara biyya Arabaatti na fudhu ani jireenya gidduu deemuu kanan barbaadu takka mana abbaa manaa kee takka mana keenya gidduutti mana lama jiraachisamoo ani biyya Arabaa deemee akkuma kee jireenya koo fooyyeffachuu barbaada jechuun yeroo natti himtu anis rakkoo hin qabu yeroon galu manuma kana si kaaheen galaa jechuun obboleettii koo amansiisee anis yeroo gara biyyaatti qajeelu isheen yeroo duraa akkas naan jette waan ta'eef koottu amma paaspoortii baafadhu mana kana si fidee gara biyyaa galaa jechuun obboleettii koo yeroon mana hundaa jireenya na barbaachisu hundaa sirreeffadhu isheenis akka paaspoortii baasifattu taasisee gara biyya Arabaatti ishee fiduuf yaalaa jira. Ani biyya Arabaa ishee fiduuf yaalaa jaroonni bira ani jiraadhu nuti obboleettii kee hin barbaannu sarraatanyaayyuu hin barbaannu ati yoo feete galuu dandeessaa jechuun guyyaa lamaa booda akkan gara biyyaatti galus natti himanii obboleettiin koo osoo abbaan manaa koo namni hunduu osoo hin beekin anis gara biyyaa galee boolee keessa aaphee abbaa manaa koo koottuu na fudhu Arabni osoo ani hin beekin gara biyyaa nagashitee jechuun isatti daawwadhus innis akkamitti yeroo achi jirtu natti himuu didee rakkoo wayii qabda malee eenyutu si waamee eenyutu achitti si gatee jechuun baay'ee natti aaree silkiin irratti cufatus obboleettiin koos koottuu ati na fuudhii abbaan manaa koo na didee maatii kiyyattis himii jennaan anuu mana keen jiraa yeroo ati itti daawwaltu nan dhagahaa achuma teessee maaliif isatti himuu didee baga qoricha keetii inni amma baay'ee aaree rafee jira jechuun akkuma isaa silkiin irratti cufachuun hinumaa osoo an irratti daawwalu koottu booleetii na fuudhii miti obboleettiin keessan gaafa isinitti daawwaltee ani rakkoo akkasii keessa osiniin jira jette miira akkamii keessa galuu dandeessani haa ta'u malee isheen miira miti ufuu kootiyyuu gadditee silkii akkuma inni narratti cufe narratti cufuun halkan guutuu isheetti daawwalaa bulus isheenis innis silkii hinumaa narraa kaasuu waan hin dandeenyeef anis carraa koo jechuun ganama obboleessuma abbaa manaa koo magaalaa Finfinnee naannoo Boolee kan jiraatu tokko kan jiru isatti daawwaluun koottuu asan jiraa bakka Boolee keessaa na baasii jedhee isatti daawwaladhee innis ufee na baasee gara mana kootti nagashee haa ta'u malee abbaan manaa koo baay'ee waan natti aareef obboleessi isaas biyya Arabaatii uftee itti aartaayii ati nama barate miti Arabni yoo akka tasaa gashite itti aaruu hin dandeessu jechuun walitti nu araarsuun gara hojii isaatti yeroo deebi'u naannoo torbee tokko yeroo waliin jiraannee booda ganama tokko ani hirribni na qabee ganama baay'ee rafuu waan hin jaalanneef garuu guyyaa sanaa hirribni ganama ka'uu didee hamma sa'aatii 4tti yeroo rafu obboleettiin koos manuma koo jirti waan ta'eef ganama ka'ii qursii nyaadhu maali dubartiin akkana raftu abbaa manaa keef qursii hojjechuun beektu biyya Arabaatii yoo galte abbaa manaan kabaja qabaa jechuun jechoota hin taane osoo inni aga'uu fayyadamuun hinumaa akka nama haadha manaatti miti akka sarraatanyaa isheetti obboleettiin kiyya eegoon koo anaaf ishee gidduuyyuu namni sadii ka jiru hifaataan yookaas arrabaan abbaa manaa koo birattis salphistee na keesse. Haa ta'u malee waan kanarra deddeebitee waan dubbatteef anis haadha kootti daawwalee
intala keessan narraa fudhaa jireenya koo diiguu jirti ani hin barbaadu humna kooti ol taatetti jirti waan ta'eef jennaan harmeen koo akkamittiin obboleettii kee akkas jettaa hin jibbite moo kan mucaa keessiif guddise isheedha maaliif akkas dubbattaa bara sii darbeeyyi jechuun haamilee kiyya tuqnaan anis rakkoon qabu yaa rabbii maalii gubiin hamma kana ga'u osuma biyya arabaa jiraadheera ta'e jechuun mana itti rakkadhee ijaaradhe gammachuu osoo hin taane ganamaa galgala sababii obboleettii koof boohuu imimmaan kiyya akka bishaaniitti dhuguu halkaniif guyyaa carraa kiyya taate. Haa ta'u malee abbaan manaa koo guyyaa tokko ganama bakka hojiin deemaa jechuun yeroo inni manaa bahu anis rakkoon qabu jedheen mataa kiyya sirreeffachuuf mana mataa deemee obboleettiin koo manuma waan jirtuuf akka tasaa ta'ee bakka mataa hojjechiifachuu deeme warafaa baay'insaa waan qabus anis gara manaatti deebi'ee yeroon galu dhugaa dubbachuuf maal yoon arge isinitti tolaa anis barrii qosoqqosee hinumaa namni barrii na jalaa banu ibus gibbii ergi banadhee seenee barriin waan qollofame yookaas keessaa waan shoggomameef anis balbaluma koo yookaas gibbii koo keessa taa'ee maaltu mana qollofee deeme yaa rabbii jechuun waan godhu wallaalee callisee osuman gibbii keessa taa'aa jiru abbaan manaa koo qaassi jedhee barrii duubaan banee rifatee as jirtamoo jechuun maal fuuta mana keessaa anoo barrii tumeen dadhabee jechuun yeroon isa gaafu innis maal godharee arrafaa jira jechuun natti dubbate haa ta'u malee duuba isaarra obboleettiin koos baatee ati as jirtaayi jechuun rifattee maal fuutuu lama taatanii mana keessaa jennaan maalii gaaffii hagana ga'u maal nu gaafattaa innuu guyyaa ati boolee keessa turte eessa turte maaliif dhufte jedhee sin gaafannee gaaffii akkanaa maaliif barbaachisee jechuun hifaataan lafarraa na kaastus. Anis hariiroo isaanii shakkuun guyyaa tokko galgala biddeen ka'i nyaannaa yeroo abbaan manaa koo naan jedhu anis lakkii nyaachuun barbaadu na dhukkubaa rafuu barbaadaa inumaa nam tokko hin dubbatiin anatti jechuun sobee akkuma nama dhukkubsatu yookaas rakkoo qabuutti xaxadhee osoo nam takka sagalee koo hin dhaga'iin isaanii waan hin shakkeef kuta koo seenee yeroo rafuu galgala naannoo sa'aatii 2 obboleettiin koo kuta biraa waan qabduuf innis qaas jedhee osuma ani arguu inni hin raftittaa fakkaatu iyyuu malee qas jedhee luka isaa tokko lamaan caammaa inumaa ofirraa baasuun silippeerii jechuu kooti akkanumaan saalonii keessa deemuun bakka isheen raftu deeme anis akkuma inni deemetti qas jedhee deemuun irraan bahee xiqquma naannoo sikeendii 2 waan hin tureef isaanis yeroon achi gahu hojii biraa keessa waan jiraniif anis qas jedhee duubatti deebi'ee silkii koo fidadhee viidiyoo waraaba yoon jedhu dukkana waan ta'eef viidiyoo waraabbachuu waan hin dandeenyeef anis meeshaa guddaa kushinaa keessaa fidee akka isaan hin kaanetti obboleettii koo bakkuma isheen ciiftutti mataa ishee keessa yeroo rukutu dhiigni kanuma ol faca'e argus isas irra dabala yoon jedhu inni dhiira waan ta'eef maskootiirraan utaaluun na jalaa badee isheen garuu dhiiga ishee lolaasaa amma lubbuu keessi baasamoo maal siif wayyaa jedhee obboleettii kootti yeroon dubbadhu isheenis maaloo nan ajjeesiinii yerootti biyya arabaa jirtu akkanumaan isa waliin fayyadamaa turree anoo har'a miti jechuun inumaa bukoo ishee gadi yeroo yaasu jalqabdu anis silkii kee fidii jechuun silkii harkaa gaafa fuudhu dhugaa dubbachuuf viidiyoo isheen achi keessaa qabdu isa waliin waan isheen gochaa turte hinumaa gara mataa ishee waan dhiiga yaasaa jiruuf ulee akka isheen caccabdutti kan sibiila hin taane jechuu kooti ulee fudhee luka ishee harka ishee akka isheen achiin kaanetti caccabsuun halkan sana meeshaa qabus waan hundaa waan qabu manni duraanuu maqaa koo waan ta'eef qabeenya maal qabdii miti isheen maqaa fiiraa maskootii cabsitee waan baddeef ishee obboleettii koo immoo caccabsuun achitti akka lubbuun ishee bahus hin goone akka fayyitus hin goone umrii ishee guutuu akka isheen teessee kadhattutti ishee caccabsuun shaanxaa biyya arabaatii fide uffata gibbii keessatti gadi yaasee abiddaan gubee mucaa koo geesse haadha kootti kennee intala kee deemii reeffa ishee mana kootii baafadhu jechuun gara magaalaa Finfinneettis imala koo taasise. Anis qarshii xiqqoo waan ofirraa qabuuf ergi magaalaa Finfinnee gahee waan hundumaa sirreeffadhee duraanuu ani
Duraanuu ani biyya Arabaatti deebi'uuf yaada waan hin qabuuf takkuma magaalaa Finfinnee dhokadhee taa'ee waan hundaa xumuradhee gara biyya Arabaatti deebi'ee haadha kootti daawwalee akkam taatee yeroon jedhu harkii fi miilli caccabee mataan ishee hodhamee umrii ishee guutuu ol ka'uu hin dandeessu bakkuma isheen ciiftutti nyaata laannaa fi rabbiin hojii keessi dhoowwatiinii waan ati goote hunda rabbi siif haa deebisu nuti akka keen taanu isheen garuu mucaa ishee nan ajjeesa jetti animmoo mucaa kee halkanii guyyaa eeggitiin na rakkise mucaa kee narraa fuudhii bakka barbaadde geessi abbaa manaa kee ergi gaafasii nuti hinumaa agarreeyyuu hin beeknu ergi guyyaa gaafa si baqatee manaa bahee guyyaa takka as jira jedhee nu dubbisees hin beeku manni kees akkuma ati dhiistee deemtetti nutis qollofnee siif baanee mana keerraa dhimma hin qabnu gara mucaa keetti koottu jechuun haati koo halkaniif guyyaan boossee na kadhattus mucaa koo akka barbaaddan godhaa yoo feetan qalaa nyaadhaa malee ani hin dhufu kaayyoo biyyaa bahee fi qabaa hinumaa nan argitanii intalli kee waan isheen na goote too beektu atillee itti deebitee na arrabsitaayii jechuun haadha koorratti silkii cufuun amma nama tokko faana osoo hin haasa'iin guyyaa yookaas waggoota lakkoofsisee waan hin jiruuf garuu harmeen koo garaa dhalaa waan ta'eef namootatti himuun mucaan koo naa dubbistuu natti araaramtu jechuun waan natti aamtuuf ani garuu obboleettiin koo ammallee caccabdee mana keessa waan ciiftuuf maal godhee harmee koo dhiifama gaafadhaa badiin kan koo moo kan isheetii maal natti murteessitu harmee koo dhiifama gaafamoo dhiisaa biyya galee mana koo taa'ee mucaa koo guddifadhamoo namichis yookaas abbaan manaa koos gara inni badee waan hin beekneef malli koo maal naan jettu yoon balleessillee natti himaa koomentii dubbifadhaa yaada keessan naaf qoodaa jetti obboleettiin keenya yaada ishee jajjabeessuu danda'u obboleettii keenya koomentii jalatti qooduuf hin dagatina obboleettii keenya rabbi jajjabina siif haa kennu an akka yaada kootti mucaa keetti soo galte baay'ee gaariidhaan jedha irra caalaa immoo koomentii ilaalla.